Maatiiwwan Oromiyaa kiyyaa walaloo tokko isinii qabadhee dhiyaadheerra amma dhuma isaatti na dhaggeeffadhaa. Mata duree walaloo kootii siifuu koo jedha. Atanaaf hiree kootii hiree koshee ganama balballi onnee kootii furtuu keetiin banama. Jaalallee kootii matii kennaa badhaasa addaa gammachuu ani qabuuf situ ta'ee madda. Guutummaan qaama kootii waa'ee kee natti odeessu lubbuu koo daqiiqaafuu si dhabuu hin dandeessu. Onnee koo lakkaatii dhaabbattee qabda bakka narraatii addaan baates jiraachuun feetu takka. Giiftii jaalalaati ati addunyaatu sin barree bililleef moonaaliizaa waliin si kaa'u tureem tarree. Dukkana keessattillee jiruu koo naaf ibsita. Malee natti toltaam keessa koos na ciibsita. Yeroon dhukkubsadhellee sittan obsaam dhibee koo eenyus jedhee si waamuu natti mimee lubbee koo. Buufata kee godhattee walakkaa onnee fitiruu waanan ittiin si madaalu homti tokkoyyuu hin jiru. Oduu fi jecha namaas hin dhageenyu gurraanuu bu'aa fi miidhaa isaa argineerra duraanuu. Seenaa kee waan hin fixneef afaan qofaan tarreessee waanuman harkaan qabu walaloon siif barreessee. Sobaaniif siif kakadhee ani hin galu cubbuutti humtuu addaan nun baasu hanga du'a lubbuutti jedha ture walaloon koo. Waan na dhaggeeffattaniif galatooma. Qophii keenya biroon hanga walitti deebinutti.